Immoo ciiftooni. Maali na dadhabsiisa kunoo samoona xiqqoo natti qabdi. Maal taate, maal taate, harmee koo, maal taate? Beeku intala koo. Mataa kootii, dugda kootii. Garuma isaayyuu wallaaleen jira yaalmoo koo. Dhiisi, homaa miti. Maali harmee koo, baay'ee si dhukkuba mooyyuu? Maal taate ciista akkanattiin harmee koo? Nu baay'een si yaadeen. Lakki, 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 ilmoo koo, lakki, hin dhiphatiin. Ka'isi koo. Hin dhiphatiin, homaan jedhu, homaan jedhu. Harmee, waa nyaatteettaa? Har'aaf kalee naa wayya. Ati waa nyaata. Ammuma kana nyaadhu. Ammuma kana nyaadhu, ilmoo koo. Akkam ati nagum keeti? Mana kiimii si geesseera abbaan. Mana kiimii barana deemeen ture. Harmee, Eddasii baay'ee mammaatti uffatte deebi'een koo, baay'ee uffatteen harmee koo. Bakka, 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 ilmoo koo, dhiisi, dhiisi, nan fayya, nan fayya, fayyeera maan jedhu, dhiisi. Fayyeera maan jedhu. Lakki harmee, akkasumatti maali harmee koo, baay'ee uffatte akkanatti? Amma mana torbee 2 achi deemee dhufetti akkanatti nu uffatteen na jalaa. Maan taanu, maan Maal taanu. barbaadda ishee harmee? Maal barbaaddaan, maal barbaadda? Bishaan sii kennu, ol qabee si teessisuu harmee? Ashi, bishaan naa kennee natti qabee, bishaanicha natti qabee. Baay'ee dadhabdee jirta koo harmee koo, baay'ee dadhabdee harmee, baay'ee dadhabdee. Maan jedhu, maan jedhu, maan jedhu, maalo, maan jedhu, dhiphatiin kaan keettu karaa dhufteen dhiphatiin saree. Maal rakkoo qabaa harmee koo? Rakkoos malee jiraachuu hin Maan jedhu, danda'u. nan Nyaata fayya, dhukkubsatu. maan jedhu. Ishi, bishaan kana dhuge, ishi. Nan fayya. Ishi, bishaan kana dhugeen. Tole, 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 ilmoo koo. Ishi. Mee maal Maal keessa barbaadda jirta? amma ishi? Maal Haalli jiru. barbaadda? Maal barbaaddaan ishi? Taasisa qabu xiqqoo ishee. Oma, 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 oma nan barbaachisu yaalmoo koo. Nagaa bichaan barbaadani, nagaa bichaadha kan hin barbaadu. Maan barbaadu amma yaalmoo koo, maan jedhu, cannaqamiin, of hin dhiphisiinatis, maan cannaqamiin. Maaliif harme, maaf akkas naan jette? Tokkuma baay'ee dadhabdee jirta, maaliif akkas naan jette? Tokkummaan tokko saree kumaan tokko ee maalii taa'e. Ishi, bakka harmee koo, ishi, bakka boosu maaltu jedhanuu, mana kiimii si geeffadhan, si fayyifadha. Garuu amma gaaffii si gaafadha harmee, ishi naa jettaare. Gaaffii maaliiti? Supheen taa'ayyuu. Gaaffii. Gaaffii si gaafadha, gaaffii nan si gaafadhu immoo yuutuubii jedhan tokko irratti immoo ni ta'e, beektaa? Ishi. እና በቃ kokkee keenya. Yuutuubii isa kamii? Yuutuubii. Yuutuubii isa jiru. Een harme. Isa kamidha? Bukkee kee taa'uun namatti Maali? tola. Akkamittiin asi gargaarane? Anoomaa dandeettii hin qabu, intala koo. Anoo dandeettii hin qabu, beekamtii hin qabu. Akkamittiin asi gargaarane mee? Natti mifa, yoo sin gargaara ta'e sin gargaara. Yoo hin danda'e sin gargaara. Ishi, bakka harmee kun naaf jira, naaf jira. Bukkee kee taa'a jedhee na didee, amma galuu si faana ciisaan ishi. እና Suuta jedhi qaba, suuta jedhi. Hin gufatta, hin gufatta, suuta jedhi. Eesh. Amaan ta'u harmee koo, akkoo si arginaan koo baay'een gammadeen harmee koo. Ii, harmee, waan jedhamu Nan yuutuubii beeku. yuutuubiin jechuudha harmee. Eshi. እና Tola. Achiin engadammoo ni ta'e, beektaani, goodanyaan koo suma, hiriyaan koo suma, obboleessi koos, obboleettiin koo suma. Tole. Nagaa jirta miti? Nan ta'a. Tole. Ilmoo kootii. Ilmoo koo hundumayyuu nan ta'a. Inni ishi, bakka akkas jedhi ka. Obsee yuutuubii, Obsee Amboo, baga gammaddee Obsee Amboo, gooddanyoonni ishii warri ishii jala jirtanii like, share, subscribe godhaa fi jedhi kaa ishii harmee koo, please, please, maaloo koo, harmee koo hin jaalladha. Nan jedhaan na eegoomin jedhaanii ammuman jedhaan moo? Ee, qaami ammu jettaani, booda maal eeddati immoo, booda eessa asi deeri, ammu manaa jedhiin malee. Mee nan jedhaanii ka, obsi, obsi, nan jedhaaniiti. Maal egaa isaan amma na dhagaa jiruu? Si dhaga'u. Ati immoo maal taate? Ati immoo akka nama barate ta'e kam waanne? Hoo si dhaga'aa jiru mee? Maalin beekaa ree intala koo, amma ani gara dullumattan jira bira, intaloo ani dadhabuttan jira bira, amma gara dullumaattin jira. Mee tole egaa, mee ijoolleen, maatiin, beetasabni yuutuubii Obsee Amboo jalatti argamtan hundi keessan adaraa waaqaa jedhaati sabkiraasis godhaafi, laayikiis godhaafi, daawwadhaa. Obboloota keenya kabajamtoota jaalatamtoota ilmaan Oromoo siniin jedha, kunoo dhaamsa kana. Waaw, harmee koo, dhaamsa waayii kana harmee koo, sinii waaw qaba. Waaw, harmee koo, galatoomi, guddaa isaa galatoomi. Ani koo Jajjabaadhu jedhaani, harmee koo jajjabaadhu galatoomi. jedhaani, bira dhaabbadhaa, cinaa dhaabbadhaa, jajjabaadhu jedhaani. Galatoomi. Wal malee maan qabnu, Oromoo koo, mucaa koo bira naa dhaabadhaa siniin jedha, adaraa uumaa keessanii siniin jedha. Galatooma. Galatoomi harmee koo, galatoomi. Atiyyuu gaaffii kana naa gaafachuu kee galatoomi ishii. Maal silayyuu si malee maalan qabaa? Maali? Namni riyaa qabaa, anumaan qabu si malee, ganamni suma bira, gaggalli suma bira. Uma bakka amma garuu harmee koo waa biraa si gaafadhaan. Nagaa, nagaa. Guyyaa biraa amma ati ciifteedhaan interview si godhe. Interview jedhimee amme. Interview jedhimee. Interview, interview. Ee, ati ciifteedhaan amma interview si godhe. Ani immoo jechuudha. Guyyaa biraa mana hoteela deemneet jechuudha. Uffata keessi jijjiireen, ulee keessi qabachiiseen, hoteela deemneen interview si godhaan seera. Say, naaf jiraadhu, naaf jiraadhu kaa, guddadhu, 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 jibittii koo, jabduu koo, atuutti beekta, jabduu koo, jajjabee koo, naa jiraadhu kaa. Rakkoon qabu harmee koo, galatoomii, rakkoon qabu, rakkoon qabu harmee. Jiraadhu saree koo, jajjabduu koo. Rakkoon qabu. Goobaz, jabaadhu, jabaadhu, goobaz, jabaadhu, jabaadhu tokkittii. Beektaa immoo harmee kooyyuu. Beektaa mee harmee koo, beektaa mee inni koo achirratti jechuudha. Itoo nan hojjedha jedhee, itoo waan ati ni bukkee dhaabbattee na gargaartee jetteeti, itoo waliin aniifatii wantoota garaa garaa waan beeknurraa namaa qoodnee, namni dhufee seeraan like nu godhaa, subscribe nu godhaa, share nu godhaa. Garuu qophaa koo harmee kun qaantoon isheen kun qophaa ishee jedhanii. Amaa rakkoon qabu, maal siin hojjedha, koottu, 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 na bira koottu, siifan hojjedha, maal abbaasaa yoomiif, amma yoomiitti Eessa harmee koo, I love you. Siin hojjedha, siin hojjedha, obboloonni keessi gargaaru, si cinaa dhaabbatu, likeiin subscribeiin cinaa dhaabbatu obboloonni kee. Ee harmee, isaan immoo wantiidha, isaan immoo isaan ganaa wantii ta'uun eshi bakka ammas hin jeequun harmee koo, boruu jechuudha. Eshi. Boru. Eshi. Adheetu soofaarra teenyeetu hoteela deemnee jechuudha. Uffata keessatti uwwisee, foxaa isa kana, foxaa Itoophiyaa isa jedhu kana, ati immoo liqanii foxaa kana lafan keessa maal taateetu garuu harmee koo, maal taate? Maal? Foxaa. Maalii tokkittii koo, kunoo waanuma gannaa kana, kunoo gannaa xiqqoo, kunoo xiqqoorra xiqimtii kana, kunoo kanumaa jedhee tan ofitti xamaxxamee, qorra xiqimtii kun amma darbitutti, amma keessaa dhumuutti jirti xiqimtiin kun waan ta'eef. Ishi baqaa ta'u, ishi baqaa ta'u, na boru jechuudha. Boru immoo gaaffii si gaafadha. Hoteela deemnee boru gaaffii si gaafadhaani. Har'aaf kanuma. Mee hordoftoota Obsee Ambootii maal jettaan mee harmee koo, maal jettaan? Hordoftoota Obsee Ambootiin dhaamsan qabu. Egaa mucaa koo akka isaan amilee naa jabeessanii subscribe godhanii fi jajjabaadhu jedhanii waan hundumaanuu akka cinaa dhaabbataniin dhaamsa qaba. Baay'ees nan kabajaa, nan isaan jaaladhasii, ijoollee koo, Oromoo koo. Maaliif On isaaniin jedha. Ishi bakka galatoome harmee. Garuu qotonni inni kun maali qoyi? Intalli ishiin mana kanaa gadi jettee waan tokko lafarraa fuutu ni cabsitee oolte. Maal ishiin qoyi? Hojjettu, hojiin hojjettu, ishiin hin hojjettu, kunoo na rakkifte. Intala koo ganama, kunoo ganama mana barumsaa baati, yeroo achi deebitee dhuftutti sa'aatiin itti deema. Kunoo yeroodhuman ofuma kooti hoggaan danda'een kunoo ka'ee ofuma kooti achi qaqqabee walawwalee xaragee maal godhee ishee eega. Intalli maal, intala koo na hagamsiifte, na dadhabsiifte. Maal, qoy, kan na dhibe ani immoo ati si dhukkuban ciifta. Uffanni kun maal, kun maal inni miila jalatti gadi dhidhiittani? Qoy, maali kun? Qoy, gadi fuutee maal jedhu kun fardaa jaa Intala koo, mee dhiisi, mee dhiisi. Gajjaamsaa wayii kun yoo heerumte iyyuu. Qoy, harmee. Intala koo. Harmee, qoy, situ akkana godhe, situ balleesse. Harmee, atammaan siyyuu si dhukkubaa jira. Sitti niyyuu garuu situ balleesse. Maaliif intalli ishiin kun yoo hamma gadi jechuu baatte, booddee naa heerumte intala haa'atu balleessee, intala abaati jedhani suma maqaa yakku suma. Na dhagaye, hojjedhu jedhiin itti loli hoo. Amma takka jabaattu faa bartu jedheen, takka jabaattee. Maali kun, harmee? Gorsitee kun amma gorfamtus somaan dhageessu. Intala koo kunoo nabo hin boochi. Yoon itti hime akka nama daba gorsuu sanatti fakkaata, yoon kana ta'i jedheen akka nama hammeenyaatti dubbatu sanatti fakkaata. Intala koo, maaloodha. Maali, harmee, isa miti. Kan akka ishiiti biyya alaa deemtee obbolaa ishiiti, haadha ishiiti, abbaa ishiiti dabarsite. Kunoo ati si dhukkubee iddoo kanatti uffata iyyuu sirraa kaatee miiccitu maal jechuudha, harmee? Kun maal, maaliif? Kan amma ishii bakka haa ta'u. Ani harmee amma deemeen hin nyaanne miti. Ati nyaata misaa nyaattee? Misaa nyaadhe. Irbaata hoo maali qopheessite? Tumteetti laata warqee sana moo akkam? Isheen warqeen bilchaate dhume moo maanni duudaniitu danan deeme, qoye? Warqee barana obboleettiin kee ishiin hangafti barana nuu fiddee turte. Eddasii homtuu dhaaba isaan dhandhe isuma qoonqoon koo kunis homaa amma kana miti. Yaa saree koo, yaa obsee koo, qoonqoon koos baay'ee nama rakkiftu ammuma taateyyuu. Suutumadhaan isuma qacqacadhee nyaadhaan siin jedha, yaa obsee. እሺ በቃ harmee koo, እሺ በቃ ammaa fi bakka rafanis hin jeequuni. Yoo waa nyaachuu barbaadde na waami, anuma qobaa keessii fideeni, ulee keessii fideeni si kaasanii. እሺ harmee koo. እሺ, tole. እሺ harmee koo, baay'ee si jaaladha moo, baay'ee si jaaladha harmee koo. Sagalee kee ammana hordoftoota kootiin gahuudhaaf galatoomii harmee koo. Baay'ee si jaaladha, baay'ee si jaaladha, baay'ee si jaaladha, baay'ee si. Anillee sin jaaladha, jibittii koo, ija koo, tokkittii koo, sin jaaladha. እሺ harmee koo, እሺ, rafi bakka rafi. Ani deemee warqeetumaan, እሺ, ani kan boruu warqeetumaan deemeen, እሺ.